inni singamada ofitti keessanii akka nama of ajjeesuuf jedheetti zimmettanii poostii gootanii lubbuun keenya kun koo wanta qoosaatti dhufte miti ijoollee dhiigatutti dhangalee dhiigaan bitame lubbuun kun koo akka qoosaatti gaafuma namni nama ajjeesu lubbuun kun daftee nama keessaan baatu bar maanis lubbuu nama lubbuu Booneen nama gorsuunis tokkoffaadha. Barumsa hedduu kan irraa baratan boonee ture. Akkuma sagalee shaakisa yeroo baay'ee booneen namni maaliif of ajjeesa jedha, namni maaf of ajjeesa, wanti hundi hin darbaa, aariinis hin darbaa, jireenyis wanti hundi addunyaa kana hin guutu waan ta'eef ilmi nama maa of ajjeesutti fiiga jedhee kan nama gorsaan ture tokkoffaan boonee ture. Guyyaa har'aa kabaja ishee yookaas immoo yaadannoo ishee jedhanii ijoolleen biyya isaanii akkanatti walitti qabamanii shurraabii suuraa ishee hojjechiifatanii kabajuu jiranii booneen egaa akkuma beektan torbee fixxee jirti natti fakkaata. Dhugaa dubbachuu fi namni kamuu osoo isheen dagatiin gadda hamma kana torbee tokko guutuu akka itti soo gadduu jiraachuu jiran jechuudha. Keessaafuu ijoollee tokko malee uummata baay'ee keessaa booneen bakka guddaa waan qabduuf hamma har'aatti onnee nama hundaa madaa'ee jira jechuudha. Garuu dhugaa baafnatuma jettanii torbee fixxanii jirtanii warra dhugaa baafnatti galatoma miidiyaa kanarraa iyyaa turtanii dhugaa baafna akkas goona sana godhasuma jettanii kunoo torbeen ishee ga'ee akkanatti kabajachuuf jiran jechuudha. Egaa kanuma ilmi namaa inuma beektanii haga jirrutti wal jibbina gaafa duunammoo akkatti shurraabii yookaan suuraa hojjechiifannee gadda akkasitti ibsanna jechuudha. Kanuma gochuu keessan iyyuu galatoma isin hiriyoonni keessan siniin jechuu barbaada. Yeroo baay'ee namoonni kan du'anii warra akka gadi fageenyaan nama gorsan jireenya addunyaa akkasii hin guutaa hin darbaa wanti hin dabarre jiru warra jedhantu akka hin taaneen immoo of ajjeesa jechuudha. Ani I don't know yaadni isaanii naaf hin galle kan si gorsan isaa waanuma si gorsan sanaan immoo deebisanii of ajjeesu. Maaliif yoo jenne namni tokko jaallatee of hin ajjeesu. Amma boonee kana duute ishee beekna malee maali akkaataa kamiin akka isheen duute aariif maal akka keessa jiru namni beeku hin jiru. Hundi namaayyuu yaada isaa odeessa. Kun ulfaaf jedha. Kun immoo joosiitu dubartii biraa wajjin hoteela deeme jedha. Kun immoo viidiyoo waraabame isheetti ergee jedha. Kun bakka hundi nama yaada isaa himata jechuudha. Osuma yaada keessan himattanii torbee fixxee jirti booneeni. Dhugaa dubbachuuf dhugaa barbaanna maalii taana sana taana kana taana ka jettanii dhugaa barbaaduun akka yaada kiyyaatti barbaachisa jedhee hin yaadu. Maaliif harmeen boonee kan nutti matteetti jedhamee guyyaa sanbata kaleessaa bakka wayiitti mana mubaarak musammaatti asitti harmeen isheen uftii gargaarsiisni ta'aa fi maal ka jedhame baay'een keessan kaleessallee maaliif hin goonaree sana dhaayii kana dhaayii dhugaa oksitanii harmee sin gargaari jettanii yaada keessan kaasitan baay'eedha. Mubaarak musammaa maarraa kan jiru baay'ee beektanii mucayyoon biyya kana keessatti arabni qaltee reeffa ishee waliin biyya kana keessatti rakkachuu jiran yookaas immoo owwaalan jiran mubaarak gara achiitti goreetu dhiise waa'ee natti fakkaata waa'ee boonee maaliif gara meeqatti yaani nama gaafa ishiramu hojiin nama jalaa bada jechuudha. An dhugaa dubbachuu fi boonee umurii koo guutuu dagadha jedhee hin yaadu. Baay'een keessan hin gadda duuti boonee fi duuti haacee tokko jennaan haacee gootaa fi boonee kadhattu walitti hiitaa jettanii koomentii naaf barreessitanii koomentiin keessan isin jira. Haacaaluunis lubbuu qaba kunis lubbuu qabdi gootaaf maaliif kana sanan jedhu lubbuuni duuti ishee tokko nu rifachiise isiniin jedhe malee suni gootaa suni kadhattu suni maalidhaan jedhamu. Haacaaluus lubbuu baata kunis lubbuu baatti. Garuu namoota hamma kana du'an keessaa dhugaa rabbii isinitti hima namni akkaan na rifachiise boonee fi haacaaluu qofaadha. Dhugaa rabbii isinitti hima jechuun duuti nama hundaa na rifachiisuu osoo hin taane namni ani hin amana jee haga har'aatti haacaaluullee beekan amma akka inni jiruutti piraankii kanatti fakkaachaa haacaaluun dhugaa yoo isinitti hima waggaa 7ffaa qabateemi. Dhugaa rabbii kijiboo yookaas immoo piraankii wayii na fakkaachaa jira. Boonee immoo viidiyoo ishee eegaan jira. Har'a immoo burgadhiifti jee qoosaa ishee jaankoosaa naa fide kan naa fide jetti jee eegaan jira ammallee isin eegaan jirtani an eegaa jira. Dhugaa rabbii isinitti maaliif gaafa booneen duuteeyyan kana amanuufis natti ulfaate bo'uufis akkatti bo'uu wallaale maaliif hin amanne haga har'aatti illee amanee hin jiru jechuudha. Har'allee kan isaan shurraabii akkanatti hojjechiifatanii irratti wanti jiran kana amanee hin jiru ammallee maaliif bakka akka malee akkatti amanu abe
dhugaa rabbi akkatti amanu baay'ee kana wallaahise argi boonan duute keessaaf shamarri baay'een keessan anis wajjeesa anis addunyaa jibbee anis sana kana jechuu jirtanii yaa ijoollee keenyan qoosina lubbuun hin qoofamu baay'een keessan anis uf ajjeesa anis akkas ta'a namni tokko amantaa islaamaas ta'e kiristaanaa akka amantaa isaatti inni kadhata gaafa kadhatu yaa rabbi kana naa godhi yaa rabbi kana naaf kenni yaa rabbi umurii na dheeressi yaa rabbi akkanaan kadhata waan maaliif kadhatta beekta waan barbaaddu sana kadhatta rabbiin illee kadhaa keessana deebii sii ta'e guyyaa tokko akkasiif deebisuuf abdii waan qabdu rabbiin kadhatta jechuudha du'allee akkanuma duutillee akkanuma wanti gochuu jirtan ofirratti waamuu jirtanii jechuudha wallaan dhugaa rabbi isinitti hima yaa rabbi du'a naaf kenni guyyaa du'a kiyya barbaada akkas jechuu jirtan waanummaa rabbiin guyyaa du'a kana isiniin kenne isinitti fakkaataa dhugaa rabbii fudhattani tariisin amma akka qoosaa gootanii booneen hundaafuu duutetti jettanii anillee boonii torbee kanarra ufa anillee boru ufa anillee akkas ta'a anillee addunyaa jibbee jira yaa rabbi ati akkas na godhi yaa rabbi ati zaana dhugaa rabbi yoo guyyaa namni tokko rakkatee wajjeese inni rakkoo hin qabne immoo akkasumatti lafumaa ka'e rakkoo qabaataniif miti bara yaa rabbi ati akkas na godhi yaa rabbi na ajjeesi gaafa namni tokko rakkatee ajjeesu namni sun maaliif akka ajjeese beekuu qabdanii jechuudha dhugaa rabbi amma koomentii jalattis oddoo feetti ijoolleen baay'een kan du'a ka'atanitti baay'ata dhugaa rabbi namoota yaa rabbi akkas na godhi yaa rabbi akkatti na ajjeesi yaa rabbi maalii ta'e kadu'e yoom galee beekame kadu'eyyuu gumaansa haa ba'u maalii haa ta'u jettanii iyyaa jirtuumi innaa warri jettanii immoo maaliif doofitti kadhattume dhugaa rabbi baay'ee mata akka garaa nama nyaattanii keessaafu ijoolleen biyya arabaa rakkoo hamma kana dararaa hamma kana keessa dabartanii ergi rabbiin iyyuu lubbuu keessan sin eegee dalagattanii gara biyya keessanii illee galuu yaalaa maree yaa rabbi akkasitti na ajjeesi yaa rabbi akkana ta'e kun ikkoo hin barbaachisu dhugaa rabbi innaa namoonni baay'een dhugaa booneetu bahaa jedhanii eeguu jiranii dhugaan boonee hundi keessanuu beektu waan ta'eef mataa ukkusachuun hin barbaachisu namoota baay'een mataa ukkubsata dhugaa rabbi dhugaa boonee baasuuf namni mataa hin ukkubsanne hin jiru akkummaa isaa nama dhugaa hin beekne dhugaa ishee baasuuf hin boohina dhugaa rabbi dhugaa ishee baasuuf hin rakkatina maaliif dhugaa ishee beektu akkamitti akka isheen duute namni tokko namni wallaalee hin jiru jechuudha hunda namaatu beeka hundi keenya hin beekna garuu immoo osuma beeknu beekaatuma callifnee jirra jechuudha hundi nama beekaatuma callise maaliif amma namoonni tokko tokko dhugaan bahuu qaba maaliin ta'uu qaba kun ikkoo waan kijibaati waan hin yaadamne jechuudha dhugaa rabbi waan hin yaadamne akka nama hin beekne hin ta'ina warri kaanillee rabbi obsa isiniif haa kennu malee osuma beektanii warri ishee jaallattanillee of hin dhiphisiin caallisaatuma ta'a baqa maaliif beektuu jechuudha akkaataa kamiin akka isheen duute maal taatee akka isheen duute sababa eenyu akka isheen duute namni wallaaltan hin jirtani